Hedduu na jaalattaa isa ibsaa? Maal kun waxxaan? መውጣት እኮ ግዴታ አይደለም። ነገረ ስርዓት ibsishaa dhugaa rabbi dubbachuudhaaf ani miira kee hin tuqa jee yaadee hin beeku. Kaleessa muudiin taane keessa turte akkasitti sitti dhaga'amuu keessatti akka malee natti dhaga'amee jira. Waa hunda caala qeequmsa dhahaa natti darbame caalaa fi suuraan galabbatamuu kiyya caala ati natti aarteetu dhiifama. Si aarsa jee yaadee hin beeku. Akka natti aartus illee hin fedhu. Namni nama jaalatu na aarsu. Lakkana jaallattu. Baay'ee jireenya kiyyatti akkanatti namni jaaladhee hin beeku. Duwwaa barreessee tokko kan tokkoon qaba tokkichi sunuu si. Maalumaan akkana goote bu'aate obboleettiitii? Maalumaan akkana goote mijoo? Anaa nyaatu. Ibsaa sitti bareedee jira garuu maasha Allah. Okei, dhugumatti ammoo sirraallee bareedeera. Maal agarsiisa? Humaan harkanne maayin harkadha taa'een si eegu jira. Maaki ati akkuma gaaf kaan ibsishaan akka Roonaaldotti ol utaalee maqasmitti kubbaa galchee jaalalli cimee miti. Yoomirraa kaasee si sharafe akkanatti dhugaa keetti ibsaa gaafii bareeda. Asli gaafii bareeda gaafate. Maaki. Isin garuu warra ajaa'ibaati wallahi maali hoo rakkoon keessan. No achirraa asitti cime malee achirra bara like akkuma ilma Oromootti hiriyaa tokkotti minaamin laalta barteetti laalta dubbii ibsaa kana. Erga inni gaaf kaan akkasitti kubbaa akka maletti galchee akka malee ijarra buute. Kuma xiqqoo itti aaruu minaamin kun bar jaalala asitti cimuu garte. Ta? Alagaa hojjetaa? Kaan kuttee baqaa ba'e. Tizaas. Qaccin. Taa meeqatti hafeeru moo? What? Gaafa dhugaa baay'ee dibantu. Akkana laal gooma. Asli. Taa boru itti malee itti bita. Asli yoom yaasa kana taate garuu? Gaafii sirrii Yaasa kana gaafate. ta'e garuu ajaa'iba qabda. Gaafii haqaa gaafate. Boru isaa meeqas seeraayyee abba isaan deemtee baheette. Isin biraa deemuun taphadhaa isin lamman. Mucattee cinqanii baasanii bara. Maatti duulan. Maaki Yes. rafaa hartaa. Rafaan jiru jabaadhee taa'an jira. Gidduu teessista. Mucattiin adeemtu ta'a hartaa moo ba'uu feeti? Mucattiin kun Gaafii. anis mana kiyya keessa jira isinis mana isii keessa jirti. Taa'uu feete deemuu mirga qabdi. Yoo feete taa'uu feete deemuu mirga qabdi. Niw jaanniw. Faayidawwi isin bira hin jiru. Idris kara Faransaay deemuu deema. Deebi'uu hin deebine jee yaadaa jira. ችግር የለም። አንከን ማን በይሬ ማፊ uummanni bara በዚህ jalaa ture. Asli kootu gaa siyaasni dhugaa asli haati faatee maal taate silaa? Maal beeka Idristu waame? Idris itti dawwale? Idris itti dawwale. Ibsishaan si jaalataa silaa. Ayinaa itoo labbii fardaa jettee qaallitiin takka ollaa kiyya jirti. ማል ፈረደን ጀላለኒ ማል ፈረደን ምንድን ነው የምትፈርዱት? ምንድን ነው የምትፈርዱት? Anaasni deebisaa deebisaa ተረጋጋ. Namni yoo waa keessa hin jiraanne lolu bal callisiree maal taate maaliif lolta? Lolaan jiru ani isa tureef na aarseera. Firdi hin taane farade dhufee. ኦኬ እየተጀናጀኑ ነበር እያሉኝ ነው እዚህ ኮመንት ላይ መጥተው። ይብሳ አዎ ወንድሜ ሰላም ነው? ከፍ እያልክ ነበር እንዴ ማኪ? ኦ ማይ ጋድ ስማ እየጀነጀነኝ ነው እና በቃ ላስብበት እያልኩት ነው። እኔ ደግሞ ኦኬ በቃ ጅንጀናውን ቀጥል በቃ። ማለት ማኪ እኔን እያየች አትጀነጀንልህም ጭራሽ። አንተ እሷን ስትጀነጅን ማኪ እኔን እየጀነጀነች ሳይክል በነገራችን ላይ አይናፋር ነው ታውቃለህ። ፍላጎቱን ቶሎ ብሎ መናገር አይችልም። ብትረዳው ይሻላል። ማ ይብሳ ይብሳ ነው አይናፋር። በጣም በጣም እየበራ ነው። አይኑን አታይም? አይ 15 bro አይ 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 አይኑን ራሱ እኮ እየሰበረው ነው። አያይሽም በደንብ ማኪ። አይ ነው በጣም አይናፋር። Brother. በቃ ፋፊ፣ ማኪ፣ ይብሳ እንገናኛለን ዞር ዞር ብለን። እሺ እሺ፣ አዛፊ እሺ፣ thank you. አይ Maa utaalti hinteettu maa akkas ilaaltam catteetiin. Akkuma buruja kiyyaa nama sodaachisa malee nama hin tuqu bara yoomin laaleen. Maa rakkoo qabaatete keessaa ba'uuf deemta fakkaata akkanatti akkanatu mucattii. Istaayiluma kiyyaas akkana biqila. Baattee tarkee malee mucattiin fedhii taa'uu qabdi. Habibi baatee harkifachuu dandeessaa. Baatee ertee rama saba kee baatee waan gochuu argifadhaa miti. Amma maal godhuu danda'aree? Sodaachisiin gaa shamara akkasitti. Annan Normaal. Hin sodaachisinaan taa'aan jira bara. Yoo qannaate natti himtu. Yaadni kiyyaa hawaas hin jiru bara sorry. Eessa jira? Yaada yaada santu si oofe. Ati akkam? Akkuma agartu kana. Nagaati. Alhamdulillah wallahi takka akka haaraatti nagaa qabaadheen jira. Waan nagaa qabaachuu keeti. Dhiifama wallee silaatti wanti ani as biraan laaptooppii chaarjiin qabu asiin immoo tiivii keessa neetworkii jiras waayifaan daldalagaan jiru silaatti nu galte. Wallee maal jedhu? Walee bareedduu. Koo ka maal jedhu amma wallee ka qabsoo jira, ka jaalala jira, ka gadda jira. Barbaaddee bani fedhinnaa keetiin mee bani wallee bareedduu. Fillaagooti illee amma yoo simaa jedhee bani malee kan barbaaddatu. Kanuma ta'e baniin jiru. Ani fedhii wallee hin qabu siin jedhee ati. Kan biraa jira bash babash bash kan gosa hin qabne. ምንድን ነው maal ka jedhu? Bash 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 babash bash ka gosa. Bash bash tabash bash ka jedhu jira. Ee maqaan eenyusa? Bash bash tabash bash. Maa inni karaa sirba akkasii? Bash babash bash. Afaan Oromooti kun? Leencoo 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 ee. Ka leencooti yaa. Neetworkii dalagaalee dalagaa hin jiru. Leencoo Abdushakuur. Hin dalagu. Sirbi muuziqaa silkii hin dalagu. Qixaatan ta'an si qaxxaa jedhan. Faamiliin keessan garuu ana qaxaqatuu maaliif akka feete garuu ibsaayee gaaffii natti ta'e gaaffii adeemsaa. Jetteesi. Na waamme? Na waami. Ajaa'iba. Wayi maaliifoo? Dhaga'uu fedhetti. Ibsishaa. Akkasumatti waamte ool. Maal jeessi waame? Eega si'uu yaamne yoo baran. Jetteera ngoo kun asii jetteerte dhaarani. Maaliin jee? Mucaan maal ta'e? Wallahi mucaan sirrii hin jiru. Yoo si yaamee yoo dubbanne ani wallahi itti bani jee. Dana barsiisee akkamitti hin dhagahin bakka san yee jettee dhaan. ኢብሳዬ ያልሽ እኮ ምን ችግር አለው ታዲያ? ለመጀመሪያ ጊዜ ነው እንደ ኢብሳዬ ሰው ያለት? አዎ ለዛ ነው። Okay. አይ ስሜት waan hin beekneef akkuma san ta'e amma jechuudha. Ibsaayee jetteen. Hay uummata kana laa ilaaha illa. Uummatni akka barreessu bakka namni tokko yoo barreesse hin ta'u maal dillee kun. Ibsaayee. Kaleessi aarsuu kiyyaa. Dhiifama naa godhi bakka gabaabsi. Akkasitti dhiifamni kanama gaafatamu. No, ati dhiifamummaaf akka fiidamti. Eegaa aaree jira bakka aaree jira miti aaree eegana aarsiti ምንድን ነው በቃ ስሜት ስለተናካ ibsaayee. Maaltu si aarse? Akkana wanni na aarse akkana isi jala akkana arguu san fa'aa ምናምን na jiraani bakka maali maankaa tokko nyaatu nyaatu maaliin Hedduu na jaallattaa isa ibsaa. maal kun waxxaan መውጣት እኮ ግዴታ አይደለም። ነገረ ስርዓት qixaata si qaxxaaraa nam አየህ። እሺ miira keessaa irra miira keessa hin jiru dhugaa rabbii gaaba. dhiifama ibsaayee si aarsu kiyyaaf beekeetii miti kanaatiyyuu dhiifama naa godhi yoo itti maallaa nama kana jaalatti na ibsita sadaffaa dammoo ጊዜ shan madungattu Miira addaa keessa jira dhugaa rabbii. Okay. Zawee dhiifama gaafachuun guddina. Haadha faaxa jira deemuu. Bareechi gaafadhu akkan siin jedhetti ammoo dhiifamni akka dhiifama namaan jedhan hin jiru. Laal relax ብለሽ ቀስ kana jaalala ምንድን ነው መኮሳተር ምናምን አያስፈልግም። አብሽ Ibsishaa dhugaa rabbi dubbachuudhaaf ani miira kee hin tuqa jee yaadee hin beeku. Si aarsuuf illee hin fedhu. Si aarsellee sin aarsa jeellee yaadee hin beeku. Dhugaa rabbi dubbachuudhaaf kaleessa muudii hin taane keessa turte. Akkasitti sitti dhaga'amuu keessatti akka malee natti dhaga'amee jira. Waa hunda caala qeequmsa dhahaa natti darbame caalaa fi suuraan galabbatamuu kiyya caala sa'aatii natti aarteetu akka An malee. kanneen kanneen lafa lafee oomsiin jedhe waa'ee kanniini bakka ibsa akkana ndi ምናምን በፍቅር siin jedhe malee maali ana maal gochuu maglacaa naa jechaa waa dubbisiin jedhaa hin jiru. Balleessite egaa duuba barsirreessa. ኧረ ፈጣሪ ትዕግስቱን ስጠኝ። Maa balleessite baraan amma jecha biriira Sitti tokko dhagahamuu keetiif maali ምናምን jecha biriira tokkoon dubbachuu deemaa baraanicha keessatti amma boombi የሆነ ጭንቅል ቦምብ የሆነ ነገር ልጥር እኮ ነው። Ayyee sirrii jirta kan deemu let's go. Amma gaa muudii tiyya balleessitee bara akkamittiin san akkan itti fide enerjii san walitti qabee akkan itti fide anaatu beeka. Irra deebi akkasumatti bareechi jedhe. Assalaamu alaikum Ibsaa. Waalaikum assalaam Maaki. እሺ ibsishaa. First dura dhiifama si aarsisee yaadee hin beeku. Akka natti aartus illee hin fedhu. Namni nama jaalatu na aarsu. Ilma namaatii immoo kan dabuun godhatan hin balleessu hin jiru. So kanaafuu hedduu dhiifama. Hedduu hedduu dhiifama. Gurgurtummaa iddoo kana taana. Gurgurtummaa iddoo kana taanaan hin jenne. Lakkana jaallattu. Ana kiyya caala garuu hedduu waxxaramaadha because aarti akka malee beeku. Ilaa kalee ilaa amma aara jirtaa bara. Nus dhiifama gaafadhu feetamma dammoo isin maaliif isin balleesse? Laalladhu ija kee last time last time ilaal shuuf. Maaliif shuufoo? Okay, si harkatti kootii akka malee. Gara nama nyaattu ammoo kuma sadiin guutuu. Adabbii tokkoffaa bashannanuuf mirga qabda. Zanaafataa jechuu qaba. Zanaafataa jechuu ni dandeessa. Wanta balleessu hin jiru. What? Tokkoffaa. Maal irratti? Ara ibsaa asii jira maal taatee akka iji ta'an bika fagoo hin jiru maal taateeti hoo? Hayyee dhagartan hayyee. Anta maal taatee jijjiiramtanii jijjiiramtee bar daqiiqaa takkatti naasi akkatti natti hin iyyinaan hin danda'u. Tokkoffaan sani. Lammaffaan immoo ni wallista. Hayyee sadaffaa. Sadaffaan sadaffaan okay. Dheengadda beeytee sirriitti hin jilbifanne. Sirriitti jilbifatteetiti wanni bultii daar na gaafataa jechuudha. Karaa baay'ee. Akkana jettee akka akkana jettee jechuudha jettee akkatti. Miila kee dheeressee tokko. Ol ka'ii naa taphadhu. Sirba itti banatteeti miti afaan keetiin yoo taphachuu barbaadde tapha kana siifuun galchine ol ka'ii dhaabbadhu naa taphadhu. Yallaa dafi gaa. Ammas naqaa naqaa na jechuun ni beektaa miti. Jajja ishii daddafi. Daddafi daddafi. Istaayiliin na laali ammas biyya na laaltu. Sirbi jetteera sirba keessa kitaabni kun Egaa sirba keessa istaayila godhuu qabda. Dafi gaa. Amaamaa ofirraa kaasiyaa maal isaas hin jeqine. Rakkoon qabu naatee jiran. Dhiira si fakkeesse ofirra lafa kaa. Rakkoon qabu. Dhiira ammas waan fakkaadhu rabbi hafee darbii lafeedhaati. Achi kaa eebban hin bareedu. No naa oo siif hin ta'ini. Naan taane. Mee wallaahi jee. Wallaahi hin taane. Ol jeeti mee wallaahi jee ija keessa na ilaalaa. Amaamaan hin taane achi kaa. Hin taane. Hin taane amaamaan kaayee qaachi amaamaan waan ofirra kaa'anii ittiin dannasanii miti. Maali obboleessoo dhiisaaree osoo beeytanii amantii teessan tanatti hin buubinaati. Si galee cikaayee amaamaa ofirraa adde. Waanuma jiru irra feeran diree amma ganaa mana keessan deeman. Oo akka malee sitti oowwu jirtaa hojjetaa. Eegaa mataa irratti. Duuba masaayiba keetiin uffatu turee jiru seentee. Ho'a jechuun giddu uffata keessan namatti ho'uu hin qabu. What? Garuu booda baafadha rakkoon hin jiru. Meeqatti seena? Buna dhugeetu jira garuu xixiqqishoo sirrii hin jiru. Buna dhugeetu jira garuu sirrii hin jiru. Hirribas hin qabu. Iskittaa san akkasuma. Maaliifan hin taphanne bara hedduun taphanne dhugaa rabbi. Hedduun taphanne. Ee dhugaa rabbi hin taphanne. Maal afaan taphatee haalaan hin taphanne wanti kiyya maaf akkatti oowwee na dhibe malee. Ani haadha faaxee narra taphatee yoo tapha yoo taphachuu. Waanuma gurran na haasa isaan fa'aaranii malee. Agarree nu baay'ee keetuma agarree. Haqa rabbii dubbadhaa gaa'is. Eenyu jaansira taphatee ana. Sodaachaan taphatee. Xaa'ee jechuun maal jechuudha? Haa ta'u ayyee taphannis rakkoon qabu taphachuu waan hin jiraatu. Haadha faaxee jirus akka malee taphatee dhugaa rabbii. Garuu namni ana qofaatti miidiyaa kanarraan deemaa jira jedhame. Baga taphannes garuu wallaahi. Bagan taphadhee maal rakkoo qabu? Jee. Sin adabamoo liqii siif haa ta'u yoo dadhabde. Liqii siif haa ta'u ni? Akkuma sitti tolu. Adabuun immoo liqii haa ta'u akkuma garaa na balleesse. Maal si adabama si? Akkam? Adabni maalidha? Adabbiin laayifii cufattee laayifii cufattee Laayifii cufadhe si dawwala. No, hin jenne warqa jamaadhaa. Hinna laayifii cufattee jechuun achi booda maaltu jira? Maal adaba? Muu garaa cuftaa. Barreessaanii adabbii. Laayifii laayifii cufattee achi booda immoo karaa cuftaa. Ati faarsuu. Barreessaa barnootaa mee fedhinnaa keessanii naa dabaan irra. Fedhinnaa keessanii har'a isiniif kanneen jira warra koomantiidhaaf adabbii ibsaa. Dafa barreeffadhaa waan barbaadan. Bakka asii dhawwaa laayifii cufee. Wayi. No, laayifii cuftee gastii fayyadamta. Hazaas. Bakka kanuma qofa feena. Gastii. Hayyee tokko lama. Suuraa kaayyatee jira reefin kan barbaachisu. Lammaffaa suuraa kiyya siifin ergaa post goota maakishaa maakuu maakish jettee jecha sadiin gaggabaabsee dhadheeressee ganama giseen hirribaa ka'u post ta'ee arguun qaba. Ishii lama sadaffaa. Aaruun maal rakkoo qaba dura qabsiidha barumsaa mana yoo xawaal nan ችግር የለውም እኮ Artee giseen sii ተከራከሩ Maal maal jedha? Waa jennaan akkam sitti hin tolle. Okay, post godhe tokkoffaa. Lammaffaa amma ni dandeessa jechuudha. Tiktookiin kee akkatti wal darbiteeti piroofaayila kiyya suuraa godhattee dhufta. Sadaffaa immoo mana kee dhuftee gastee dhufta. Nama lama dubbatteera poost goota. Dhumatti. Tiktookiinis kabiraati, feesbuukiinis kabiraati. Wala daree lameenuu miidiyaa adda addaatiin Bakka poost godhu piroofaayila godhuun adda bara. Ayyee bakka bahee dhufu. Yalla. Bahireechi. Yaa wayii lakachiin baddee. Wayii baddee. Bakka haadhatti Yee kuma akkana. Deem deem. Yaa wayii lakachiin baddee yaa. Maa hin wayii laka? Deem siif haa himani warri jala jiranii. Taate. Hayyee nu dhufaa bayamu. Dhugaa rabbiin turin bahi bahi bayaati. Okay an bahu. Yalla. Waliin bahaaree maal bahi siin jedhe. Afaan Arabaa beekuu baatu warri koomantii maal eegan waan maal eegan silaa hin himaniif bar waan hunda. Akkuma isin naa himtan kanatti achitti simaniif. Jaarsi kabajaa ta'e bahee seenee san booda deemuu qaba ture. Maaliif atilee Kalaas kaansel ta'ee jira isaa kana booda waliin dubbisuun walillee jira. Hanga qixaata sana irraa kafaltu nama 1000 irratti gastii No no seensiftuu qixaataa miti dhiisuu. qixaataa miti. Mana kana keessa dhufee makiinaa diimtuu kan nu qaba. Gastiin seenu aslaan akkas malee. Makiinaa xiqqoo moo? Makiinaa diimtuu yoo naan kanneen hin seenu sinaa waliinis hin dubbatu. Because hedduu na aarsee jira. Okay disrespect na godhe. Wallahi ani likitti aariyaa Hedduu hedduu bakka na. kee bu'ee natti dura dhaga'ame. Yaa. Bas Abshir. dhufee nama 1000 irra dhiifama siin jee makiinaa akkasii kan nu qaba. Rakkoo Gaafas miti. ilaalaa arguu qaba. Naarii naatti rakkoon qabu ishee. Garuu Abshir waanuma bakka fataa jirtu. garuu waanuma naan adabiniif aartee moo akkami? Sanumaaf aaree bakka kabajaa gaa siif dhabuuf akka nama gartee usee liiviree jira bara. Ayyee isaaniif aartee ishee bakka hin badiin thank you. Wayyee maakii maakiyyee. Dhageeffadhu aan kana booda naan dubbisinis hin dubbisu nan beektus hin beeku okay. Si galee Salaamu alaikum. waan akkanaa qoy salaam. Salaamanni ka Rabbiiti salaamu alaikum jedhe. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Bareedduu tiyya namni gizee lolarra jiru salaamu alaikum hin jedhamu ishii. Lola Dubbisiin dubbisi dura. Na dhaggeeffadhu hin dubbisuun itiiti na dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu sitti hima sorry bareedduu tiyya. Laal an amma booda nan dubbisiini sin dubbisu okay? Maal Tiyya nama maaltu meeqa irratti maali bareedduu tiyya itti dubbachuu hin danda'u moo? Handee wattaadara qabattee handee hayyee deeme. Hai, gartee gartanii dalagaa isaa dubbachuu hin dandeenye jechuu. Hai, haasawa na dhorkitee bara obboleetiin. Hindi. Okay. Okay, bareedaa haala bareedaa lashi. Kottaa gasti seenaa. Isinis amma warri seenuu jirtan kun warra ibidda qabu. Nagee labsaa ishii ani qeerroo hedduun qaba akka hiriira bahuun hiriiraaf isin hin yaamne nama nageenyaaf isin hin yaamne okay? Maakisha, assalamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Isaan kiyyallee ganna dhiisuu didee jira. Gastii cufiiti deebisiin ibsaa mucattiin firaa waa'een biyyaa waliin haasa'u jiran. Uummata koomantii dubbii olii gadi hin oofina. Wallaahi Namni waa'ee no laal no dhageeffata no waan laa isaa bayuu jiru isaa bayuu jiru achi jala ture. Daaboo Mucattii dubbii ani dubbiin laa waan hin taane kan hin laa taane. laa maakisha no no qoy kaasii himaati keessummaan namatti ol seene maal gochuu danda'arree? Taane warri baalee kun winarraa bu. Winarraa. Ani amma waa'ee micoo yoomiin dubbadhe. Micoon haasawa na dhorkitee hin jee malee wattaaddara qabattee na eegdee hin jee malee ani amma waa'ee micoo irraa yoomiin dubbadhe. Ani waan mana kana dhufuu diduuf na aarse adabbiidhaa bar. Malee ani miciyyoo jana januu yoo jiraates haasoisuu yoo jiraates waa'ee micoo irraa hin dubbanne baraan waa'ee micoo irraa hin dubbadhe guys waa'ee micoo irraa hin dubbanne ani. Micoonuu haasawa na dhorkitee wattaaddara. Bakka. Maakisha, Gizeen dhabuu isiin ciqilfattee isaa ciqilfattee wanti beekamu. Abshir targaaga. Namni hedduun beektaa amma Ni miira naare keessa jira. na aarsee jira. Yaaju mari'adheen dhufa. Maal gochuu faamilii kee wajjin faamilii waliin maal gochuu mari'atta ree? No mari'adheen dhufa. Faamiliin kee yoo sii kenne hin ta'uu jette asi malee na jette. Mari'adheen dhufa gaa'ee kanaafillee mari'achuun natti narra Tokkoo jiraata. faamilii waliin wanni marattu hin jiru kaa erga akkas ta'e anuma waliin haasofita malee sumatti. Muyitiin su godhes na dhageessa mari'adheen dhufuu qaba. Mari'adheen dhufuu qaba. Jaalalaa fi kun garagara iyyuu barate akkam akkam hin deetan. Oi mari'adheen dhufa gisee sin jee hayyee naan jee gaanii akka keetii dheengaddaa akka si darbeen deemu beektee anaaf si ta'u kanatti garaagarummaa qabna. Si ati akkana nama Mi'aan si yoo aartee hirriba malee hin bulin jedheeti malee. Baay'ee yeroo baadde chikkira lamachi. Wanni xayyaara xayyaaran jechaa jiran. Okay. Xayyaara makiinaan godhatu leenci inshaala. Ati laan namni gisee xayyaara si gaafate ni beektaa miti namni baru waan nama gaafate nama namaan kan nu sansiitu beeka dhufee qoy. Guys. Ifaayyee dhaggeeffadha. Nin dhiisaa fi guys. Nu aarsee bar nu aarsee bar ni ture bar nin dhiisaa fi. Eeyyeen jettanii warra faamilii isaatiin noo jaannoo. Ajaa'iba ol noo. Okay. Gizee moo bohee nu haa kannu moo amma nu haa kannu mana cufatee. Gizee bahee gizuma bahee takkaan bahee haa dhufu moo amma amma haa dhufu. Dafaa isin marichi. Amma amma jaa amma moo. Okay. Okay, mari'adheen dhufe amma. Ol si guddisanii? No, no, sanumarra jira wanta gaafanne sanumarra jira ol guddisuu hin barbaannu. Garuu amma akka baatu barbaanna. ሄደች ሄደች ወደ አምላኳ ሄደች። Thank you. ወላሂ Dhaggeeffadhu. Faamiliin keenya akka naa kan nu barbaadu shi faamiliin ergiin hin ta'u ifii naa kan ta'a. Garuu ifaa. Asli xiyyaara tokko achi mucattii teetira gadhiisnee biyaansi. As jirtaa isa mana kana jirtaa? Silkii taanii. Ibsaan maal jettee amma dafi dubbatu daranuu na aarsaa jirta. Dalijee አንድ xiyyaara Dabalaa jira. Ah, faamilii. Ibsaa. Wayye. Dhaggeeffadhu. Si kadhachuun narra Yaarri jiraatu maali? shi nagaan ture. Akkoo እኔም ራሱ Gadi argibaa.